kafure da wato taf da gefe to ta kenya ku media kesan kanke show turban turbanin toro satellite gada bilisuma facebook youtube in kanisin brage saganta gingilchaa gingilchaa kenya harra marsa jata mafala saganta guya harra qabate kanisin ibdiat journal tichikun qatalen kesan haftamu lamuti kanen saganta kenya farata tan youtube channel likenya YouTube channel subscribe subscribe now subscribe like share gochun nuchina dabadda isenin jenna haga tumura saganta kenyat nu walintran afirraken yero hundati Total the gift to the Kenya Gingilchaa Kenya Marsan Jat Mfangu Jaharat Sanib Kabatuve Imma Hayudure at the Bilusuma Oromo Jalli Dawit Ipsati. Jalli Dawit Ipsa Kalesa Galgala Magala Finfinne Manajirenya Sanit Twarani Motumadake Halka Walaka Bakanam Ninjireti Dukana Dawate Akawara Bisa Demunake Ulati Tumakatre video tiko social media ratakasumas mediale oromon kabangur gudarati argajir. Malif halka walakan mana hayudure at the bilusuma oromo jalli dawit ipsa lafanam Rafetit akun barbaci sejale Dawit Ipsa kapso karana gage gesuran abasani adabulusuma oromojin biyettigalani magala finfinne kesaju mannisani bekama bilbilisani bekama motumman bakka isan barbadet guyasafa bilbile kotta isin barbanna gafi isin braqamna jechu kisqani mannisani sakattu oton irrajiratu malif halka walakka daatani akun isan barbaci kun wanu makale sejawar mamad rattigoda majiru harammo hayodure adabulusuma oromo obo Dawit Ipsa rattigoda majir ega amne kun erga garbiya tigale jallan gurguddan isani wajin qabso ke se turan jireñ isani gutu mana hida tibra ugura manajiru gari mo khori addadati ngom famen aba dawlusuma oromo bakalamatti addam fotto suuda fi carraqi guddatu goda majira garu heddunsa himmilkovnef ugan ke sawan jirre fechura jalle Dawit Ipsa ani Danta ummato oromo dabarse kenura adda ko rasasaf kennum filad dayrani wan harra isani ratta ajuru kana abdin ega turan bor hidamu uguramu ajjefamunis akka dufufis of qopeesani jiru malif motumman addabilusumma oromo ratti yefate jalala ummanni oromo addabilusumma oromo tif qaban wanbe kanif addabilusumma oromo tif ummato oromo gidduti jibinsa umudafi carraqi heddutu goda majira garu ummanni oromo addabilusumma oromo kan durcala jalatu cala daranja lacha de majira Jalli Dawit Ipsa ga mana sani ke sette uguramani baati murasaf gadimbaan olingalan namin tinnaku namisanin dubbisuture ega wanti motumma kanaf amalate yojirate halka walakka manarra namakabu halka walakka warra mana hida ke sejiran basani ajjisani kararatti garu amale fatani jiru malif hayudure addabilusumma oromo magala finfinne ke sejirat bilbil sani motumman harka kabu mana jirenya sani motumman beku yero barbadetti waame hasofsi sun oto rajiratu malif halka walakka daqun isan barbaachis woma kalesa jawar mamad ratti godan halka walakka warana ergani wardiyota sahisi si sufiyalan sababi sanaf oromon are gadi be lubbu heddu darbe sababi sanan mo jawar lubbu balle sejerame mana hida tigalfa mukana ammas hayudure addabil summa oromo jalle Dawit Ipsa oromon are yo halka walakka mana sanit sababi warani dakef yo are gadi be lubbu na mota ajje sadi skarane mo sababi fatani obbo Dawit Ipsa mana hida tigalchudaf ega kun hunduma na yadde sukun amala motummati motumma kana biratti wanta agarre woman amma isinin jechature halka walakka na majjesu halka walakka mana ke sana mahidun amala saniti anan kan na yadde sajiru waye halkanin mana jalle Dawit Ipsa da kanitti marsan miti warri biye kenya ummata kenya gegge sajiru warri daba kana bakka bu'e dulanu filadda gegge sajiru kana ko botaye fa kana ka hailufa mal hasa ajiru warra kana tu ummata ko gegge sa kan jedun ummata ko tif yadde carran ummata kenya namota akkamir kattaka kufe barrefama san barresan kanarra argu dandesu obotaye ndanda akajiran ni abjotumo gurmun shane Dawit Ipsa wan marfamef oromo birmadda fi jeda ajaiba oromon erga Dawit Ipsa nurra hida jede genna lamate innageñe fakkata amma o gana motumma ceumsa nama birmatamo marfamena birmadda jeda kantare yuniga amma abjuke sanba Dawit Ipsa annacha hama tokumma oromo digefi qabso oromo qancarse ta'u tikka gudda beka barrefama obbo taaye kana gaafan argu baqeen qaade
ummati keenya ummanni oromo warra akkamitu geggeessaa jira warra akkamitu aangoo of irkaa qaba ijoollee akkamitu gara aangootti dhufe carraan ummata keenya warra akkamirkatti bu'e kaleessa gaafa OBN irratti gadi ba'e waa'ee duulan duulanuu filadhoo irratti gaafa haasa'u waan akka nama guddaa akka waan jijjiiramaaf haasa'utti deema har'a garuu sooshaal miidiyaa fuula feesbuuk isaa irratti gadi ba'e waan ijoolleen ganna 10 ganna 15 barreessuun namatti ulfaatu oggana guddaa akkasii irraa jecha akkasii agartaa jechuudha. Bar dhaabadde bilisummaa Oromoo jibbuun mirga isaaniiti. Wal fuuldura dhaabbachuun mirga isaaniiti. Aadaa Oromoo keessa wanti jiru safuu waan jedhamutu jira. Jaarsaan wal kabajutu jira. Akka umuriitti ulfina walii kennuutu jira. Akka qabsoo kana keessa walii wajjin turanitti kabajaa waliif kennuutu jira. Obbo Taayyeen Danda'aa qabsoo kanaaf waggaa 10 miti waggaa 20 yoo hidhameyyuu kabajaa nama namarraa mulquu hin qabu. Aarii dhaaba kanarraa qabaachuu danda'a. Dhaaba kana jibbuu danda'a. Garuu namni aangoo guddaa akkasiirra jiru duula na filadhaa geggeessu uummata Oromoo na filadhaa isiniin geggeessa isiniin ceesisa isiniin jedhu isin fuuldura taa'ee jecha akkasitti gargaarame jechuudha. Jecha kashalabbee jecha nama guddaa akkasiirra in eegamne jechuudha. Obbo Taayyee waggaa 10 hidhame waggaa 20 hidhame har'a gadi ba'ee nama xiqqeessuun qabu. Eenyuun iyyuu dirqama Oromummaa isaatii ba'eera. Kan lubbuu isaa kennee jira, kan maatii isaa dhabee jira, kan miila dhabee jira, kan ija dhabee jira, nagaa mana hidhaa keessa ba'ee mana hidhaa keessa ba'ee jira. Sababii kaleessa waggaa 10 mana hidhaa turee fi har'a uummata Oromoo irratti qoosaa akkasii qoosuun qabu. Har'a aangoon harkaa qaba. Har'a anatu biyya gaggeessa jedhee waan hin taane namarratti barreessuun baay'ee nama qaanessa. Nama akkamiitu nu gaggeessa? Nama akkasiitu biyya keenya gaggeessuuf deema? Nama akkamiiti? Nama safuu qabu? Nama ooda qabu? Nama aadaan Oromoo barsiisu safuu nu barsiisa? Angafa ofii kabajja. Har'a sababiin as taa'ee gurguddaa nama keenyaa obbo Jaallee jedhee kan hin haasa'uu fi safuu sananna keessa jiraaf. Duula na filadhaa keessa hin jiran bor biyya gaggeessuuf hin jiru borka waan tokko isiniif gochuudhaaf yookaan immoo na filadhaadhaaf akka barbaade haasa'uu nan danda'a garuu safuutu na keessa jira. Kanaafan guddaa kabaja isa qixxuusuu goote eeyyuu warra biyya gaggeessaa jiru obbo Abaluu jedhee kan hin kabajuu fi safuu Oromummaa sana nuqee jira warra har'a safuu hin beeknetu gaa uummata kana gaggeessaa jira jechuudha. Waan haayiluun addunyaa gadi ba'ee barreessu ilaala warri kun lamman yeroo hundumaa walii wajjin deemu warri kun lamman hundumaa wal dhaga'anii deemu jecha tokkoon deemu namarsan kutaa lammaffaa hogganni olaanaa mootummaa ce'umsaa maal ta'e jettan ni marfame. Hogganni mootummaa ce'umsaa akkamittiin waan ittiin ofirraa ittisu dhabe maal jedhama amma kun maal jedhama amma kun nama biyya geggeessaa jirurraa waan akkasii edda akkamitti waan ittiin ofirraa ittisu dhabe harka mootummaa keessa jiru qabsoo karaa nagaa geggeessina jedhanii biyyatti galanii jiru akkamitti waan ittiin ofirraa ittisu dhabe jettee irratti qoosta. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee show YouTube chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuun maamila qaanqee show ta'a. Subscribe now. Waanuma kaleessa gaasala isiniin jira Jawaar Mohaammed irratti halkan walakkaa waraanni ergame. Sababii sanaan egaa namni keenya gadi ba'ee aariidhaan lubbuu baay'ee darbe sababii lubbuun darbe sanaaf jawaartu akka godha jedhameetu kissiisa baay'ee dhagaa turre har'as kanan obbo Daawwidii kanaanitu qabachuudhaaf deemu sababii obbo Daawwidii namni gadi ba'ee mormaa namni kun dukkana keessa taa'anii ajjeesu akka barbaadan godhanii sana booda immoo obbo Daawwidiin deebi'anii yakkuudhaaf deemu jechuudha waan kaleessa jawaariin ittiin yakkan guyyaa lama sana dura hiriyaan isaanii hangaa isaanii biraan maal jedhee barreesse. Guyyaa lama dura jechuudha. Namooti kun ilaala namoota kana sadan wal duukaa yeroo hundumaa waan Oromoo diigu duwwaa irratti hojjetu. Waan Oromoo diigu duwwaa otoo hin taane waan mootummaa kana warra qawwee qabatee lolu caalaa warri mootummaa kana keessaan horfaa jiran isaan. Akkamittiin Oromoon otoo jarri kun sadan waan hin taane hojjechaa jiran mootummaa kana cinaa dhaabbata. Erga jarri kun sadan walii wajjin surraa ka'anii jarri kun waan hin taane barreessutti ka'anii waan baay'ee mootummaa kana irratti kan deemaa jiru. Warra qawwee qabatanii bosona keessa lolaa jiran caalaa warri mootummaa kana dadhabsaa jiran mootummaa kana jibbisiisaa jiran isaan. Mootummaa kanaaf hawwee miti. Garuu akka nama tokkotti Dr. Abiyyi gaafa ilaalu Dr. Abiyyi na gaddisiisa. Muka muraa muka dhaabaa maal godhaa mucaa xiqqoo guddisaa achi godhaa warra beelee nyaachisaa mana namaa ijaaraa achi dhaqaa biyya baqaa keessa dhaqee nama fuudhee galaa ni hammata ta'anii immoo keessaan immoo warri diigaa jiran warra kana tokkummaa Oromoo diigaa jiru guddaa salphisaa jiru guddaa xiqqeessaa jiru. Dr. Abiyyi wanti inni achii tattaaffachaa jiru guyyaa tokko jara kana gadi guguufee muka dhaabuu nagartu guyyaa tokko jara kanaa gadi dhaqee warra beelee nyaata afaan kaahu hin agartu guyyaa tokko jara kanaa dhaqee waan gaarii tokko hojjetu hin agartu waan Dr. Abiyyiin godhanitti taa'anii dhuma bishaan naqaa jiru mormitootaaf waan gaariidha
ani mo akka media ti ta e gafan ilalufi nama kana fan gadda mo miche ministera kana nagaddisisa hamma isa danda ameti godajir hamma isa danda ameti tattafachajir me worru ma motum ma kana deggara me ilalame worru motum ma kana social media kesa masfin fa isa fa me froda biyetti worra gale harra isa doktora biyi deggara jiru garu worra kana mo balale fachajiru worra kana ge soda du be fa froda mumiche ministera rarakon kaban worra kana rarakko qabu worra kana tu kesa tay orfajir arba betu ni arbi guddam kuni arba kana binensi gafanya chu barba dandenya tu ala duduban kesa gale kesa sa orfa worri kun akaggo chajiru worri kun motumma kana kesa gale ni motumma kana ummata wolitna kajiru kashelebbe na marrabsu tu biya ala rafidani waye jawari halkani guyat gutu tese iya oltu farso obasani waye professor marara waye jalle dawid ibsa halkani guya kuni gamal gochi motummichu maji bizizajir motummichu enyo akate ebarajir motumman ku malakate enu bartizajiru jere kun sadaniga halkani guya guyala madur angasa ne ibrahim kajere barrefam shanen shoro kesa ra shoro kesa ta usaga motum mamurte sera angasa ibrahim shanen shoro kesa ta usa bekamada baradeera rattidu bachatur dugan amma bakka argat erga motum mam shoro kesa da akkamugga fa mamurte se abban shane da dawi ibsa seraf nu fadiyat gafinjetu bai chajirti oso akkabaretti himmilikne seera jala aolu igni qabsaata dubbata jira daawid ibsa seeraaf nu dhiyaachuu qaba agartani waan amma godhamu kan angaasaan guyyaa lama dura gaafammo waarrabuusanis waa walitti bumitire inni sun hin jarjara gadi be'ee barreessa barreeffamni sunis kan saamiti qubee sirritti barreessa hin beekuun namatu barreessetti kenna hin maxxansaa jechuudha ummati nu gaafateera hayyuu duree adda bilisummaa oromoo waggaa lamaaf ummati nu gaafachaa jiru taayyeen warra akka angaasaa faatu seeratti nu dhiyaachuu qabu jedha barreessaa jedhasin Tooftaa kana ni beenna. Asii walitti laattee ani waan akkasiin barreessu ati kana maxxansi nuti immoo guyyaa lama booddee tarkaanfii irratti furanna. Nuti immoo guyyaa lama booddee waan barbaanne isa booddee maal jenna uummatatu nu gaafachaa ture. Addi bilisummaa Oromoo shororkeessaadha. Maqaa shororkeeffamaan kaa'amee jira. Abbaan immoo maqaa shanee kanaa immoo eenyu obbo Daawwii Dhibsaati. Obbo Daawwii Dhibsaa akka amala isaatii kana otoo hin miliqin biyya keessaa seeratti nu dhiyaachuu qaba. Eeguu gaafate kana uummata gaafatee isin jira. Asii eenyutti taayyeen eenyutti kenna? Angaasaatti kenna jechuudha. Tooftaa akkasii kana deemaa jira. Yeroon tiim lammaa deeggaraa ture, infoormeeshinii quban qabaachaa ture jechuun waan tokko tokko nan dhagaa. Yeroo gadi baatee haasoftu kana namni waa sii kenna. Maqaa namaa hin dhahu waan namaa wajjinaa seensi hin dubbadhu garuu maqaa namaa sii kennan kana muummichi ministeeraa Dr. Abiyyiin ta'uudhaaf torban tokko duran dhagee natti himaniiru. Garuu maal jedheen haasaa? Gara miidiyaatti dhufe Dr. Abiyyi nama jedhamu tokkotu Dr. Abiyyi yommuu sana bara itti aanaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Lammaa turan muummicha ministeeraa ta'uudhaaf akka inni jedhu dura dhagee kana gara miidiyaatti dhufe maalin jedha akkamittiin haasa'a agartanii abjuu kootiin argee Dr. Abiyyi muummicha ministeeraa ta'uudhaaf jedhee raase guyyaa sadii moo guyyaa afur booda muummicha ministeeraa ta'anii gadi ba'an yoo maal jedheen barreessu infoormeeshinii isaa dhageera akka kana jechuudha inni angaasaan dubbatu kana infoormeeshinii duritti kennaniiru. Obbo Daawwii Dhibsaa hidhuudhaaf deemna guyyaa lama booddee dhannee mana isaatti akka goona ati garuu dura bu'iti barreessi uummata nu gaafachaa ture jenna. Tooftaa akkasiitiin deemaa jiru. Warra kanatu muummicha ministeeraa obbo Shimallis Abdiisaa fa jibbisiisaa jira. Ani jara kana biraa kan hin xireeffadheedhuma deeme gaafa isaan gurbaa kana biyyatti galfan tokko jedhee nama sila isiniin jiru. Kanama bilchiginnaa keessaa quunnamu sana ittan hime amdaan isinii hojii dhaabbadhu. Yoo dhuma waan barbaaddan hojjettan yoo kashalabbee miindaa laattanii fi hojjisiistu waan ta'e amdaan. Yoo maaliif lafa akkasii eenyuun dhaabbachuun barbaadu? Sagantaa koo kan itti dhaggeeffattuuf waan nama narrabsineef. Yoo nama xiqqeessatee nama narrabsatee maaliif dhaggeeffatta? Yoo nama narrabsatee ijoollee keessan biratti isaanii dhaggeeffattu? Namoota gurguddaa taa'ee dhaggeeffatta? Yoo nama narrabsatee taa'ee isaanii dhaggeeffattu? Salphaatu nama salphisa. Warra kana egaa warri taa'anii nama salphisaa deeman hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo obbo Daawwii Dhibsaa yoo balleesse seeraaf dhiyaachuu waan jiru dabar seera biyyattii keessa jiru Itoophiyaa jedhamtu jala jiru seera biyyaa jiru biyyattii kan gaggeessaa jiru badhaadhina yookaan bilchiginnaadha badii qabaatanii jennaan badii isaaniitti itti gaafatamuu qabu halkan walakkaa manatti ergitee dattee ugguruun jaarsa umurii kanaan maalti gargaara qabsoodhaa kun kanaan uummatis hin jaallata kanaan uummatis hin filata. Moo dirqamaan egaa har'a aangoorra jiru dirqamaan filachiifne wayittis bari yeroo itti volkaanoon sun xaaxa'utu dhufu qabuu hin dandeessu akka kaleessa lammaan magarsaan haaraan isiniif hin dhalatu inni kaleessa gab godhe jechuudha
yero fincilla kakana gauti obolamma magarsati kan gabgochisi wanga gari dubachur kana bodan dufare barumsa tayira nigalesa kana boramma sun barumsa tayira kana bodu enyu to gari qabura abdem tofta kaga kalesa jawarin kanan kasastan jawarin kanan maqansa ture famature namasadde tami meqa halkawalaka marfame rayere namagadi base namidu metani kanan yakitan harro bodawid ibsa kanaf demtu kanaf yakud demtu garo kun galmangau malif inni kalesa sunis barumsa tayira boromoda oromo wander bukes oromo ngarabil harka gava sini rukutu har isini maljiru kana wa isin jalate sitin fakkati nibe narakko ummati kesa jiru daga olla akka volcano gafta ko gafat ate ganjirtan worri duguman ummata kana fojjin jettani motumma kana kesa jirtan duguman worri quqama lemmi kesa ni qabdan duguman kabaja oromo man worri qabdan duguman worri safu qabdan worra safun qamne kana to simballe sajer warraq anin qamne kana to simballe sajer doktor abijin duguman safu oromo ma qabad duguman ummata kana tayajidu of latte duguman ummata kana ceezu da wolatte akkatiga sirritno jenn warra kana to sigocha jiraachu warra kana to dudubatti siqaj me yaada dame dudubatti debiati yero obota yengara angotti dufe yero benishanguliti ummanni oromo wallegge keesa walitti bu ansana gaafa ummati iyye chaturan sana keesa maljeren shaneen keesan isin raado witu kaide ummata geggeesatu akkas koosta angonner kajira jette akkas koosta wan kaleesa keesa turte yadattu hida kaleesa keesa turte yadattu cunqursa kaleesa keesa turte yadattu akkamitti namni wogga ko dan mana hida keesa sababi bilisummaati duguma bilisumma da fidamte wote bilisumma ummata baasu da jette mana hida galte harade bite wan atmo wan kaleesa sirratti goda mena maratti goda me akkamitti na maratti goda gudda kabayju qabda tikka kabayju qabda ummata geggeesito kabayju qabda kana afin nin marron den gadda ummat hammasana tesisi dabate hase innin sinenjel kabaja ummata akas ummata tiqostu gudda tiqostu namne kunamma hitan hidu batano bodawit immasasi gaba summi sana jela yu darbe asge bua bai baye kese darbe asge isaf wangari oje chajurt isin hirar sun kesan ummata bratti mo daranja la tamaru made majel haga isin bisumara gadda dem tan bisumara ci jabacha dem haga isin garruku tan jabacha dan wade majar male halakana no bodawid injibisisu no addablisu ma oromo halakana injibisisu bakka sadit bakka furut jaranja lacci sade majurtu enyu namni haqa kan jiru namni kun karana gatin qabso geggesu biye ke sajira lubun sa harka ke jira rabbi gaditi motum mansi algochu halkana mat ma algochi mo social media rat gote kate motti qost why abba ken ta umurin ta de na mo arangu qabde fakka barbade abba tsaye vi yun ta de na maratti ol ta tongun abba tsaye yu bolo saka lik nas gabbachuwallen abba tsaye oromo nutu ta tem taye namakane sam kun qanida gudda kabaji me de ngedeme hasa marro rase me de gefadume namatike se sitike se obushi mallisi ntike se warangu jere jiran tike se kabajadan hasa hammamiyu yo isinin qawwello leyu kabajadan namattasa isakkasi tikallappe namakeza galu kabajan namattasu ari qabda dablusu mawromura ari ke chumatti fitadu amma chapteri hara ke sejertati o ganat manai da ke senjertu revenge sakalesa san baun simbarbachisu ma kalesa san kalesa te annole cholonqo malo jennu kanayu isne harra ummata kana wajin naganjirate tamini wan kalesa manai da ke tate mumal manai da ke se turtevi harra kabarbad namra taatawna kafandisha malti barbachis manai da ti hidamu ke tif kabaja qabda guma qabso oromoti bidam tadan kabaja qabda garu namni hidame hunduman qabso bidame miti namni hidame hunduman sabbonata miti biya faranji gana ke se namni de gogora wagadi demission manai hida ture wagga soddo mafa bodde motumman ifama gafate gellekfa mafa tujira akasta usni danda akamittin namni mana kaleesa ijare wan kaleesa tadaddabde wan kaleesa tibelofte harati qeesita namu sa oromumma tibar obodawuti daddabde obodawut mati qeesita chukomit oromumma sana keesa namu sa tujira kabaja wulitta saw media ranjira makka barbaade si wan barbaade jide abba barbaade qeesuru madadda magaru oromumma sana oromumma ichun kabaja na zakara safu gudda ofi kabaju ega worri motum ma kana kesa jirtan duguma quqama lemmi kesa ni sitta dagamu warra kana tu isin orfa jira kesa
waa socho undandeesan haga isin tokko tarkaan fatan lama dudubattis in deebisaa jiru haga isin tokko ka yeroo baay'ee dubbanne kana jibbiinsa eenyuun qaban jibbiinsa angaasa jibbiinsa haayilu jibbiinsa taayyeen qabu I have a big respect for them especially taayyee umuriisa waggaa 10 sana mana hidhaa turuutti kabajaa guddaan qabaaf garuu wantan ni godhu kanammoo mana hidhaa ture jireen dhiisu mana hidhaa waggaa 10 turteef immoo safuu oromoo na birattiin qaan cabsitu tasgabbaame tasgabba ummatat mufatina kesa alattan ummatat kesu ummata gadi qabu waafan ga kesani warantina itten wal qabu dandeesu ummatan duma gadi qabu dandeesan kasatti volcano ne sakat atom betani e sakat ufum betani waggaashan arra waggaator baharra jalle marro na majeda mujira jenne ya nem benu samun genet waggaasa de tarra doktora biyi na majeda mujira jenne ya nem ben lafa ufum betu waggaasa de tarra bulamma magarsa na majeda mutu ufa yero kasiti yere nem ya denjiro jawar mahammadi waggaade de marra hin ufa gurbana kasi jenne abdan nem benu ummata kana waqayyo nikaasa tokkotu gari ba boriftan waan ta'uun beektu addunyaan akka qoodroo nama jalaa marmarama waan har'a barreessitan kanatti hin qaanooftu isaa ummata burjaajessuun gaarii miti ogganataa tan akka ogganummaa keessanitti deema warra akkasiitu ummata keenya salphisaa jira sababii keessaniin salphachaa jira ogganni oromoo bara kana keessa oromoo geggeessaa jiru namoota akkasii ta'uusaattan qaanfadha kabajaan nu barbaachisa wal kabajuun nu barbaachisa ummata kana geggeessaa jirtu taataneennaan naamusa keessan eeggadha safuu oromummaan cabsina anaan waamamtu oromummaadhaan waliin waamamna isiniin waamama naan waamamtu salphachuun kee anas salphate akka oromootti mee ilaalaame warruma ollaa keenyaa kana isaani akkas wal xiqqeessu guddaa isaani xiqqeessu agartanii beektu argarreen beenu safuu oromoo keetti dhaaba dabilisummaa oromoo keessattis dhaaba kam keessattis kaafaa keettis argeen beeku nama akkas safuu hin qabne baay'ee nama jibbisiisa harka harka namatti jedha. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaan keenya marsaan jaatan maffaan guyyaa har'aa waa'ee dhimma hayyu duree adda bilisummaa oromoo mana isaaniitti marfame irratti isiniif qabaddee dhufe asumarratti raawwadde jira sagantaan kun yoo si tole sheer laayik sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa isin jenna sagantaa biraan ammoo walitti deebinutti nagaan nuuf jiraadha. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee shoo yuutuub chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuun maamila qaanqee shoo ta'a. Subscribe now.